Ijoollee Oromoo. Funyaan hin qabdu malee mucaa martiidha Wallaahi wallaahi. funyaan dhabdu ilkaan bareedaa qabdi, hidhii bareedaa qabdi, ijji ishiin bareedaa, rifeensi ishiin bareedaa. Shaggee wayiidha Abdusalaam futuuni. Mucaa shunkurtii kana. Gaafa Boorana dhufte wal agarra naan jettee. Baay'ee namni wayii sirratti wal fixee utuu ati hin beekin wal fiigsee uleedhaan. Wayyoo si amma laal maa wal qorraa amma waaqe. Amma yeroo isaati amma yeroo. Eh. Dhuguma hoo kunoo dhugaa rabbi baay'ee an onnee kee qofa osoo hin taane bakka kalariin kee kunis aandanyaa wayiiti bakka. Anuu nan yeellaa ija kee keessa laalu. Biyyeera naa nyaatu. Maaloo kaa maaloo waaqi amma amma kalaali gudare gudare jimma na fakkaachuun amma ka amma amma. Murtii hojjechiisa. Laa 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 funyaan kana si hojjechiisee Konkona. Waay Konkona bareedaa godhe. waay. Ani si jamar inni alaaqem maaliif naa hojjechiisa? አልፈልግም። እኔ የምለው እኔ የምለው አንቺ ምን አይነት ሰው ነው የምትወጂው? Mataa nan qotiina kaani xiqqoo xiqqoo beekaa afaan warra qomcee kana. Mataa nan qotiina. እስቲ መልሽ። ትንሽ ትንሽ ብቻ. እሺ ንገሪኝ። Gamme gombifame jechuun maal jechuudha afaan warra qomceeti wayii waan guddaa baalagee tokko jedheen barana dhumaarratti qomceedha. Maal jette? Maal jette? Gombifame jechuun. Nama Mee biraa maal jette? waan qaldii miti beektee nama biraa hiikkaa isaa gaafadhee namni sun natti ka'e beektee. Garuu maaliif jedhee ofitti jedhee ofitti gaabbeen beeku namni maal xiqqoo irrifataala namni naan afaan Oromoo dubbadhu kanaan jedhee malee ani maaliif hin jedhee jedhee hin beeku. Yeroo baay'ee baay'ee nan jedham jecha yeroo hunda fayyadamu sana beektatti jecha xiqqoo gara dhumarra yookiin immoo walakkaa jecha fayyadamu sana. Ani isa gombifame haadha kee jedha waan jedha wayii na fakkaata beektaa? Bareeda. An jechicha beeka. Inni gombifame jechuun tagalbate. Tagalbate. Ah, okay. Jedhime. Tagalbate. Dhiiraan kanatti sagalbate jettu. Dubartii yoo ta'e immoo tagalbachi jetta ishee akka dhiiraa. Tagalbate jechuudha. Boobo, no, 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 ani ishii dhiiraaf dubartii ishee addan baasa. Dhuma tokkotti cawara barree qaba malee. Tokkuma. Barbaachisoo de. Yaa, tokkuma. Akkami mee erga biyya Qoy, biyya amma akkami? maali amma qoy. Gammee jireenyi bareeda gammeen jedha abdii. Amma maal ta'ani mee maa mataa addatanii illee maali poolitikaa isaanii kana akkamiin hiiksan ammas ni hiika qabaa dubbichi. Jechuun jarri yeroo nuti waggaa meeqa kana hunda duunu nutti kolfaa baate. Amma reefu nuti waggaa dhibbaaf waggaa dhibbaaf meeqa yeroo gabrummaa jalatti gallee akkana duunu akka ni mancaafamnu teessee nutti kolfaa turte. Baga baga taate. Ganaa ciincofti ganaa gubatti aboo. Amma laala amma warri kaan maal jiru beektaa ijoolleen keenya naannaa warra Gondor keessatti mushuraan qomcee dudduutee turte jedhan yeroo tokko beekte. Amma gochi kun immoo kan intalli amma polotikaa oofaa jirtu kun asirraan hidhiirlee hodhattee asirra of dhukaa wanni wayii goote kan ta'e immoo Adaamaa keessattidha magaalaa Oromiyaa keessatti jechuudha. Amma ijoolleen keenya warri sagalee ta'aa jirti Abiyyi waan ilaallatu hin qabu warri jedhanii no shira qabdi malee sagalee ta'aa hin jirtu. Maaliif otoo sagalee kan taatu ta'eeti Gondor deemtee achittidhaan sagalee mushurrinaatiif warra mushurraa dhumeedhaaf sagalee ta'uu hin dandeessi yochitti. Amma laala asitti shira laal amma bira isaan jara kun wanti isaan nun godhin hin jiru beektaa? Wanti isaan nun godhin hin jiru. Uummanni Oromoo mun saba kamiyyuu saba biraatu itti jiga malee uummanni kun saba biraatti illee darbee hin beeku haqa namallee dhoksee hin beeku jechuudha. Amma isa ofii isaaniitti dhoksanii isa isa nuti ijaan hin argine mistira isa gaafa dhoksan gaafa dhugaan hin jabaatu akkasuma baasanii oofaa jiru na fakkaata. Ammoo shirrii wayii yaadaniitudha. Shirrii shirrii waa bar waa gochuu barbaadanii. Dhiifama naa godhiiti. Mucaan poolitikaadhaafis haa dhuftu. Warra du'anii sagalee ta'uuf isaa dhuftu. Habashaan intala kana hin argine, warra amma Facebook irra naannessu. Akkam Bakka ishee bu'ee kan sagalee kan Habashaadhaaf kan qomceedhaaf sagalee ta'aa jiru bakka ishee bu'ee Oromoodha. Intala kana suuraa isii kan gadi baase Oromoodha. Kan Facebook irra fidee afarse Oromoodha. Kan siyaasatti naannesse ijoollee keenya. Kan gurra kenneef, kan attentioniin akka kennamuuf godhe, kan politikeesse nama keenya, utuma inni politikaa ta'uu baate iyyuu. Yoo politikaa ta'es kan qilleensa irra kaasee beekamtii kenneef ijoollee keenya. Ximmedhanii nama Ilaala, amma ilaali. No, no, akkasii miti. Amma ijoolleen keenya iddoo kaanitti ashoofaadha jiru. Amma ilaala, akka yaada kootti ishiin seenaa warra mushurraati hojjettee jirti. Tokkoffaa alaabaa godhattee jirti beektaa, alaabaa warra qomcee isaan alaabaa sana. Argeera waa hunda. Wanta isin jechuu barbaade maal seete? Intalli kun gumaa award deemte. Beekamtiin qabdu kanaan dura miidiyaa kam irratti iyyuu. Sagalee taatee akkasii uummata isiitiif sagalee taatee maal taatee kanaan dura ergaa isiin dabarsite uummata biratti wanti ittiin beekamtu hin jiru. Kana ol baasee afarsee beeksise ijoo. Sana bakka hin taane dhibbaa dhibba beekamaadha. Yaa. Deebi'a. Inni Aleeksi jedhe, isiin akka barbaadde negative keenya yoo deemte, negative Oromoo yoo dubbatte, Oromoon ajjeesaadha yoo jette, Oromoon immoo an ajjeesaadha maaliif jedha? Gadi baasee suuraa sana maal maxxansaa? Ittiin dhiisuu maaliif? Waan isin ittiin beekamuu barbaadde, waan isin ittiin promote of gochuu barbaadde, maaliif gadi baasee maxxansee promote godhaanii jechuu barbaade. Garuu isheen siyaasa si adeemsifachuu barbaadde. Amma fakkeenyaaf mushurroon dhuman sun, mushurroota Gondar keessatti dhuman sana kan ajjeese mootummaa osoo hin taane, akka aadaa naannoo nafxanyaatti yeroo du'aatii fi yeroo cidhaa kilaashiin ni dhukaafama. Kilaashiidhaan wal fixxe uummanni maraatti machooftee aragee aragee kilaashiidhaan wal fixxee. Inni sun siyaasaa waliin qabatu sii galee. Inni siyaasa miti. Amma ituma isa jennee uuruu qollofachuun hin barbaachisu, rasaasni qofti gahaa ture. Kanaafuu dhimmichi isiin poolitikaadhumaaf fayyadamteeti malee warra mushurraa sanaan akka hin taane natti mul'ata, natti jechuu barbaade. Ani koo asumarraa jechaan jira. Osoo waan kan mushurraa sana ta'ee Gondor deemtee tura kan ishiin gochuu qabdu. Ammoo isa uummati keenya maaliif waliif gadi oofuu isa jettee, amma ishiin amma Oromoon ajjeesaadha. Kanaaf jettee amma politika kana kaasuu dandeessi. Uummanni Oromoo namni kana shawwadamu illee hin jiru. Lakkii jechaadha jira warra kanarraa dubbatus. Yaa, mana Facebook irrattis hin argine. Ganama mana Ahmad irratti illee irraa dubbachaa turre. Egaa garuu maali, garaan guddatee jira, garaatti baatee jiru, garaan guddatee jira bira. Borciidha, borciidha. Okay. Hiriyaan kiyya tokko immoo isheedhuma jaallate, bannaatis maal hoyya? Oromoodhaan. Ee, Oromoo dhagaa, maal godhu? Maal? Maal wanni dhiisuu hin danda'u. Yaa'u jechuun bakka nama. Qoqqo qoqqo qoqqo, gaafin qabaafeen. Iyyuu dubartii kee harreetti fe'ii galchii barbaade. Na fuudhe jedha. Naan jedhee jedheera. Dhaga'i. Intala tokko fuuchuufanii jedhe. Kana dhagayeera. Intala kana nan dhiisa, isheen natti heerumti jedhe, itti heerumtaa. Intala hindi hin jenne baran, hin jenne baran. Ani jechuun sagantuma adda addaa bizina godhe kun ustaadani waan ijoollee wangeela warra baayibiloo haasoo nu ballama faa wayii jira jechumaaf malee. Waan biraatii miti bara. Isin barsiisan nurraa fuudha waan garii meeffa eenyu faree obboleeyyan isinis waan beektan amantii ta'e mee uummata kaan barsiisa. Guyyaa tokko gammachuu, guyyaa tokko amantii barsiisuu, guyyaa tokko waan aadaa wal barsiisuu, guyyaa tokko hawaasa keenyaa qabsoo. Akkanuma mee guyyaa karoora guyyaa 7 rabbiin nu kanneen addaa qoqqoonnee kallattii hundaan addaa hirannu. Wama hunda asliin godhuu hin danda'u. Waa hundaan qofa godhuu hin danda'u. Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kophaa isaa Qur'aan hin barsiifne. Mu'aaz ibn Jabal gamas ergee biyya Yamanitti, Khaalid Khaalid akkatti achi ergee hogganaa waraanaa godhee, abbaa baankii qabeenya godhee, kaan eenyu godhee, misoomarra godhee akkanatti akkanatti oofuu ture. Sini galtee saniin addunyaan akkanatti ifa baate malee kophaa wanni bichaa kophaa deemtu hin jiru jara keenya. Saniif waan gamtaati tola beektaa wanni hundinuu. Waan gamtaa hin tola, amantii waliin tolti, gartee qabsoofillee walumaan tolti. Bicha amma yoo isin hin jiraanne ani wayin asirra jiraan taa'uu hin danda'u eenyutti hima. Asli yoo ati ani hin jiraanne nuti hin jiraanne hawaasni kun hin jiraanne TikTok irraa maal goota? Hin jiru. Dhugaa Rabbi. Saniif jiree waliin tola namni kun namni bakka tokko qofa barta namni waliin hin jiraanne bakka san ni beekta. Qabri. Qabrii qofa jara keenya. Jahannam namaa hojii jiraatta. Jannata namaa hojii jiraatta. Addunyaarra namaa hojii jiraatta. Bakkuma deemtu namaa hojii jiraatta ilma namaa. Qabrii hanga gartee qabrii guyyaa qiyaamaa kaafamtu qabrii ta'e kophaateeti. Mana sana. Mana sana Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa tolu jara keenya. Akkana Rabbi isin babbareeche. Rabbiin ija bal'aa isin godhe ka isinirra kanarra bareedu ka asliirra bareedu ka isiirra bareedu ka isiirra bareeddu. Meeqa Rabbiin waa qaama kanarraa gartee waa dhorkate ni beektanii mi? Arra ni babbareeddaniif shamarran keenyaas akkana asirra ol jaatan malee sila afaan kun gamana sila wayii wayuma asirra isin kaaye hin dhuftan. Hin dhuftan. Lakki TikTok irra fokkattu illee nima dhufti godha Rabbi haa laaffisu. Laala yoo filtara ka filtaraan if qoqqobbite malee hin dhuftu. Hin dhuftu. Gartee? So yaani beeyta isintu moraalitti kan na beeyta ammas silaa deem jallo deem as jettee adiite hin deebitu. Isin maasha Allah Waan fokkattu deemne arrabsan jettee boofti yoo arrabsitellee fokkattu meeqa booya ture asirra. Amma galabbattanii bar jara hunda quchu bidiggii fi cufa jechuun jalaa gubbaas uummata nu argisiiftanii bar dhumattee bar dubartii teenya waan taate namuu ni beeka bara mata fuudhuuf tan fuune namuu ni beeka An amma. qucci bidiggii an alhamdulillah qucci bidiggii addii kana hin hojjenne an. Hawla wala Alhamdulillah. quwwata illa billah. Isin Tajari maal jette? An qucci Saniif bidiggii sirriitti hin hojjenne tapha baay'ee hin taphanne geemii hin taphanne jechuun am hin taphanne ree. Amma waan isin hin jedhu waan jedhu maal jedhan shimbirroon osoo hin bararre bakka qubattu laaltii jedhan jara keenya miti. Akkana. Eeka osoo hin tarkaanfanne bakka ejjatan laallatan jedhan yaaqeertee. Arra addunyaarra jirra ganda qubachuu deemtan amma biyya takka yoo deemu deem intala takka ta fuudhuu deemtu bar akkanumatti ijaan tanaan naatii ettee beektaa bar dura. Addunyaarra jirraa meerra Guys, mana tap tap godha. ganda akhiraa saniif mee ganda kam ganda lamaan sarara ganda kam seenuu barbaanna arrumaa murteeffannu jedhan. Gartee An jannatu sababa yookiin seenuu barbaada. akkas mee waan isin jannatul jannanni kun darajaa saddeet qaba. Ganda Nabi Muhammad qubatu ganda Abaa Bakri Umari Usmaani ulamaa'iin addunyaarra dabarte kana yoo ni qubanna jenne salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. TikTok. Mee arra siimu namni abbaa qabeenyaa tokko habtaamu tujjaarin miskiinni ganda tokko ni qubata. Hin qubatu. Galatoon boona. Hin qubatu. Akiraanis akkasii bar. Wallahi. Haye amma gartee warri qabee mootummaa hojjetuu fi warri abbaan qabeenyaati tujjaarri manneen isaaniitii fi safara mana kiraatu ganda akkam barbaadan addunyaa irratti walitti deemtu. Akkasii miti. Safara kireeffannu kaa bar lamaarree wanni ganda mana irraa kireeffatan kanaa'u ganduma darajaa ta'eetii deemta gartee. Malee ganda gartee akka tujjaara abu eenyus abbaa qabeenyaa san dheeytee hin dandeessu. Saniif akiraanis akkasii jara keenya. Gartee jannaniis irra gaxaanaa jira jara keenya. Jannani aljannatu jinaan jira rasuuli jannani daraja qaba jaan. Warri gartee jannatul khuldi fi jannatul ma'awaa fi jannatul na'iimi fi kanneen hundi waan kaan qabu kun hin qabu. Amma waan Ameerikaan qabdu Itoophiyaan ni qabdi. Addunyaa irrattu fakkeenya isinii godha. Addunyaa bar biyya lafaa addunyaa jennaan jannata guyanus bar jannanni akka biyya akka addunyaa kana qubsuma gartee keessa qubattuuni malee amma gartee biyyi Suudiin waan Suudiin qabdu Masriin qabdu waan Itoophiyaan qabdu gartee addunyaan tunu wal caalti biyyi addunyaa tunu amma Dubaay tanaa fi eenyu Itoophiyaa wayii wal qixxeessina. Inni galtee addunyuma immoo mootummaan addunyaa kunis wal qixa amma Abiyyiin addunyaa bulcha. Mindaan Abiyyiin fudhatuu fi mindaan George Bush fudhatu mindaan Salmaan fudhatu wal qixaa miti. Mootummaa addunyaati immoo gartee Ustaaz. saniif. Amma wasfii jannata itti dhiyaatumaaf haala jireenya addunyaa kanaa yoo kenne amma Itoophiyaan jannata mu'azaaba keessatti ramadamti biyyi Itoophiyaa tun. Itoophiyaan je abbaan kiyya isin immoo kana fakkaatu je abbaan kiyya kiyye. Atin abbaan kiyya kiyye Itoophiyaa ta dheenga laalee akkanan laalee din je. Itoophiyaan qabrii bal'atte na fakkaatti je qabrii. Akkasillee hin jennu. So abba akkasillee hin jiini je. Maaliif akkana jette jennaan waan takka tanaa galuu didde je. Gaafa kiyyaatis Oromoon tun waggaa 150 gabroomtee jenna je. Atiis dhuftee akkasuma jetta je. Ilmi kee Mu'aazis dhufe. Maali je gabrummaan Oromoo tun guyyuma tokko guyyaa tokko bilisoomnee guyyaa tokko gartee waggaa tokko kanallee bilisoomnee bara badhaadhinaa kanallee bilisoomnee jechuu maaliifti je Oromoon tun. Gabrummaa akkanuma nurra dhufte je. Gartee saniif Itoophiyaa tan akkanuma gullaale rakkinu mootummaan dhufaa deemu hundi ilma namaa dhiiga boochisa je. Dhiiga imimmaan bira kutee. Ni galtee Itoophiyaa tana keessa warri akkaan heddumminaanis nuhi ka biyya san keessa hedduudhaatis akka amantiitittis ammoo kan miidhamu jirus Oromuma tana jiran. An hojiin qaba. Mee gaafni je abbaan kiyya mee waa simu gaafni gartee ummanni gartee social media irra jiru kun gaafni mootummaa inni faarsuu qabu akka biyya Suudi Arabiyaa takka takka Suudi Arabiyaan tu bar Arabni gartee abbaan lafaa warri gartee warri bilaadiin jaanii warri lafaa qabeenyaa mana dhufaa fi bar jarana. Amma Ameerikaas native Ameerikaa jaanii abbaan qabeenya biyya tanaa abbaan lafaa Oromoodha jennaami abbaan lafaa Ameerikaa tanaatis native jaaniin. Ijoollee isaanii dhalattee doolaara akka dhalatte 60,000 70,000 80,000 baankii irra kaa'aniif. Baankii keessa akkanatti amatatti. So nuti gaafni mootummaa faarsuu qabnu gaafa akaakoon keenya abaabileen keenya horteen teenya biyya isii dhuunfattee afaan isii dhuunfattee waa hunda gaafa nyaatte gaafas faarsine badhaadhina jenna Oromiyaan badhaadhina jenna malee har'a waluma qeeqna malee waliin sin arrabsinu mootummaa sin arrabsanii bar ni qeeqan yookaan mootummaa fi jedhan dubartii yoo faarsite malee sin dhiiftu jedhan akkasi mootummaa yoo faarsite malee sin dhiisu kaa haadhuma manaa tee tanaas yoo faarsite malee yookaan nyaata soogidda siif hin gootu akkasi. Akkasii faarsaa yaa dubara keenya isin rabbii gartee isin haa laaffisu heeruma kaanis fuudhaa jara keenya karaarraa galaati teenyeen nagaan waliin haasoyna inshaallah umrii teessan akkana duraan fitina maal jaan beektu barumsinis ganamatti tola fuudhaaf heerumsi ganamatti tola akkasii mee asli gaafa dulloomtee ati amata 40 seente fiifu mee haadha manaa tami qananiita isiinoo ilmoo san tajaajilti moo if tajaajilti if kunuunsiti rakkisaa bar. Gartee jajjabaadhaa. Gartee jajjabaadhaa. Fuudha irratti wal kakaasa. Gartee gariin carraa wal kakaasa. Bultii irra wal jabeessa. Bultii namaa diiguu miti. Bultii irra wal jajjabeessa. Qeyroo qeyroo dhumte san kaa'a haa horree dhalchinu haa gartee fuunu haa horru jaa. Haadhaa fi abbaa keenyaa horee Oromoon tun miliyoona 70 taate malee silaa dhumattee bar nu fixee bar waggaa meeqa harma ciraa irraa eegalee haan eenyu waa meeqa jaar mootummaan dhufaa dabraan numa nyaateeme saniif dubartiin baranaa kana abbaan kiyya maal naan jee dhaluus hin feetu heerumuus hin feetu jee bar hin feetu firdi kadhatanii hawwa takkuma naa dhali jeeni jala taa'ee kadhataa bar deemtee fuudhuus masaanuus sitti hin dhiiftu ammoo horuus hin feetu. Horuus hin feetu. Fuudhu akkana rakkisaa bar bakka hundatti. Rakkina keessa maal jennaan ilma emma irra hedduun keenyaas niis hin fuune gabrummaan fuudhaas yoon fuune gabrumma sanis biyya dhabuun gabrummaa. Gabrummaa jara kee gabrummaa hedduu waliin nurra wal qabame. Qabeenya walii qabachuutti hin jirru. Horree ilmaan hin qabnu. Biyyaas gartee bilisoomnee nagaan keessa misoomnee akka feenetti naggada keessa hin jirru. Asiin jimaa nu dhorkan. Asiin garbuu fuudhanii Arsii kanarra Baale guuranii kara Chaayinaa ergan. Biyya badhaadha jaan duuba. Yaa jarana waan mushkilaa. Saniif Rabbi nagaa nu haa godhu. Jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Jajjabaadhaa. Wallaahi bakka isin dogoggortanii waan agarre isinitti himna jara keenya. Hin beeyta wallaahi waan ani beeku ta isinii wallaaltan hin jirtu. Hundi keessanuu Islaama Rabbi isinii maatii Islaamaa irraa kaan abbaan isaa sheekha kaan ollaan sheekha hundi keessan ni beeytan. Lubbuma fadhinnuma jartee yeroo akkana utaalan kana guyyaa utaaluu hin dandeenye dhufaa bar. Wallahi guyyaa utaaluu hin dandeenye arra shaawara yeroo meeqa dhiqattan. Guyyaa shaawara dhiqachuu hin dandeenye dhufa jarana namaa isin dhiquu ta'a jarana. Huccuu meeqa uffata? Wallaahi mucaa tokkoon isin hima. Mucaan tokko Ramadaan huccuu bitateeti iidaan itti iida jee kaawuyyaa godhatee maqsala akkasi godhatee wallaahi hin dhiinne jaanii huccuu san na boochisan. Wallaahi karoora godhatee iidaan itti iida jee huccuu san akkasitti nama biraa uffate huccuu isaan hin uffanne mudawwara isaa. Hin uffanne jedhan. Arra nyaata tokko guyyaa tokko aslii takka haati mana isaa Takka haati mana kiyyaa nyaata qopheessi nyaata guyyaa tokko ati hin nyaattu nyaata san biraa duuta. Wallahi lazim. Halkan tokko ilmoon tiyya tun guyyaa tokko masaakin yataama ta'u teessi. Haati mana kiyyaa nama biraatiif hafuu teessi. Subhaanallah, jarana. Addunyaan tun akkana, jara keenya. Akkana jijjiiramte. Saniif har'a akka feenetti uffannaan faashina hin feene. Guyyaa uffachuu hin dandeenye dhufa. Jajjabaadha. Wallaahi gammadaa jiraadha. Jiruu bareedduu jiraadha. Khayrii dalagadhaa, jarana. Wallaahi dhiira meeqa addunyaa kanarraa deema, jara keenya? Beekaa ajaa'iba. Abbaa qabeenya ajaa'iba. Ka aangoo qabu gartee ummata asiin duraarra biyya addunyaa tana wareersu wareeruu ture. Hunda isaa deema, jara keenya. Dalagadhaa. Birrii walii qabadhaa, jara keenya. Biyya Arabaa warri jirtanis, dubartiin birrii gartee ama 8 dalaydee yoo biyya gaafa galtu huccuma tana qofaan boolee buute, ee miskiina, namni akkasii kasaareen jiru. Boorsuma qofaa fi huccuma baayaa qofaan galuun hin barbaachisu. Eega biyyaa baate qabeenya kee wali qabadhu, mana qorqorroo ofirraa jijjiirii, gamoo jaarradhu, waa hedduu godhadhaa galaa karooraan, jara keenya. Sadaqadhaa kaan irraa. Bakkuma hin taane qabeenya keessan hin facaasina. Umrii teessan isin hin fixina. Wallaahi umriin social media irra deemtu guyyaa boru sheena namatti taati, beeka. Sheena namatti taati. Hin beektan hundi keessanuu. Guyyaa tokko amantii quraanaaf kottaa gareef kannaa, wallaahi garee. Jara keenya, akkuma keessan ilma namaati bara, ana addunyaarraan isin haasa'u jira, jannataami bara. Wallaahi jannataan akkuma keessanitti fadhinnaa qaba, akkuma keessanitti gartee ilma namaa dogoggoraadha. Maaliif jennaan, akhiraa tanaan na eeggataa. Qabriin na eeggataa. Ibidda baanan santu na eeggata. Rabbiin san jalaa nu haa baraaru hunda keenya. Haa dalagannu, jara keenya. Bar namaa arrabsuu yoo taate dhukkeen isin irraa kaasaa bar. Asliin nama arrabsa jettan malee dhukkee namarraa kaasuu namaan dandeenya. Arrabni bar barumsa hin barbaachisu. Akkaataa ustaaza ta'e bara jee kanama arrabsuu dhiise ustaaza jettee amma ijoolleen Yaa kun dhiisi. Amma amma mee dhiisi, ati waa hunda asirratti hin jennu. Asli yoo jijjiirame social mediaan kun ni jijjiirama jennee hawwina, inshallah. Rabbi nurraa jijjiiru waan hunda, jara keenya. Maal Hin jijjiiramu. barreesse, maal hin ase moo hin achiise moo nama achi? Uummata kana ajjeesu ajjeesuu qofaami bara. Uummanni osoo jiruutu du'e bara. Uummanni osoo jiruutu du'e bara. Ka du'e jaan. Ka du'e du'e jaan, beektaa, Rabbi rahmataa godhuuf jaan. Ka jiru kana mee kasi yoo Quraana itti himte dhaggeeffan. Hadiisa itti himtu dhageewu. Jedhana. Lubbuu ofiitu dagate amma. Amma akkana godha. Akkasii. Hadiisa himtan, miira keessa galaa, tasgabbiin waan hundaaf kaleessitanii kokkolfaa yoo nutti himtan isinirraa fudhatu, wanni nullee hin dhufnu. Garuu kostor jettanii lafiitti miti. Namni karaa bara asliin badaadha jira. Amma isin irra jettanii waan garaa keessatti yaadu. Hadiisa akkamitti hima? Hadiisa Namni akkamitti hima? yeroo waan Rabbii himu kostor jedhee akka waan qulfiin jaannataaf azaabaa isa harka taatetti himuu qabu ilaalcha mataa kiyyaatti. Namni Rasuulli akka itti himu jira, yoo waa himu akka nama waraana tokkotti ajaja kennu. Akka hawaasni abdiin kutanneef isuma dhugaa Rabbi ani waan uummata keessa reality jiru baay'ina isinitti baana. Yoo kokkolfaa You got it? waan maal gootanii itti himtan Huh? suuta Too suuta cold. isa qarbu. Too cold. Qaluu jira jedhee namni as deebi'a gara keessan. Yeroo uummatatti daawwaa gootan waan hunda qalan gora. Madaa sanillee ofitti as qaba, itti kokkolfaa itti hima. Yoo isin kottoo jettan namni hin sodaata. Amma isin fuula guuraa daawwaa himtan namni hin sodaata. Dhufeessan dhageeffata. Anillee ni Rakkoon jiru. sodaadha wallaahi. Kostori jedhina, kokkolfaa itti hima. Amma baata. Asli Mana ta'u sireetiin qacca'inaa jira jira bara kursinaa miti gaarina jira miti. Ragaa si baanaan gaafa soranne ayyee, inshallah. Eh? Yeah. Kana tola hin jettan. Mama. Yeah, let's go. Go bring my jacket. What's up, Jin? Kana asli kana soddaa sim goona. Inshallah. Akkas, inshallah. Asiru hin sodaatina, waa takka hin sodaatina. Jijjiirama ammoo isin. Isinin beekaa dhugaa isin isin fuula kostor jechuu jira. Ilmaan Islaamaa mee waa isin gaafadha. Yoo namni tokko dhufee Islaamummaan maal isin jee, maal jettaniin? Akka Quraanaa fi hadiisa Islaama jechuun maali? Islaama jechuun Islaama jechuun nagaa jechuudha. Kanuma jennaan maal godhaa? Hin jirtu, akkas jechuun hin jirtu. Islaama jechuun Islaama ree. Musliima. Maali Islaama jechuun? Muslima jechuun maali? Islaama ree. Ummata hadiisaaf Quraanatti amanu, ummata Rabbii tokko cufu, ummata Muhammad ergama jedhudha jennaan, wanni biraa maal nuti qaraane, waan biraa No, qaraane yaa ayyuha allazina amanu jedhee himuu hin dandeenyu. Akkana nabiichi barsiisetti himna ka. Maa huwa Islaama jechuun definition, hiikkoon isiidha maali? Muslima jechuun hoo maali? Nabiyyi jechuun maali? Rasuula jechuun maali yoo isin jaan? Mee niin amanaati, namni tokko asitti dhufee mee Islaamummaa tana dhugaa ta'uu maali niin beekaa, ragaa naa kan yoo isin jeo? Ani isa akkas naan jedhe saniini deemitiniin sheekota gurguddoo gaafadhu jedha ani qaraane. Ati islaamaa miti siin jaan. Ati islaamaa miti. Ani islaamaa jedhaan. Kama Eh, arkaanul bakka. islaam naan jedha gaafadhu. Laala. Nama Bara akkas nama godhanii hojii. Anaan akka dirqama akka isin beektanitti asliin beekuu hin qabu. Nama dhufee ati islaama moo kiristaana naan jedhan, ati islaamaa jedhan. Sharxii islaamummaa himii yoo naan jedha itti hima. Ni amana yoo naan jedhe immoo ani abbaa amantiiti miti jedhan. Akkamitti? Ishee kamitti kan qaraane? Ana eenyu abbaan, namni abbaan amantii hin jiru, abbaan amantii qabu hin jiru, abbaan isiidha rabbi hin jiran akkas hin qabu. Sani maaliif ana mudattee beektaa duru maalitti barnoota wayi waan wangeelaa kana waan itti kee beektaa, waan wangeela barachuu kana wayi wayi qaree wayi qaree maalittiin dubbisuu fi kaan irraa barachuu fi kaan dhaquu fi eega amantii hedduu addunyaa tana jira. Kaan Buddhism, Judaism, Christianity, een feente, Orthodoxy, Waaqeffata kana hunda basic waan isin irra dhaabbattu. Islaama tana jechuun islaamummaan tun waa shan irra dhaabbatti jedhanii miti, kiristaanummaan maal irra dhaabbatti, waaqeffataan waan kana hunda irraati beekuun dirqama eega nama ama gartee rabbitti nama ta'u taate. Ammoo abbootii amantii kajaamu hin jiru saniif namaan na dhufee amantiin tiyyan dhugaadha. Maaliin kijibsiisuu dandeessaa naan jee, amantiin tiyya dhugaa ta'uu dhabu. Ani akka dura amantii isaa tana beekuun qaba. Sirrii miti, sirrii ta'uu dhabu gartee amantii amma fakkeenyaaf kiristaanaatu sirrii moo islaamaa sirriidhaa sin jaa dhufee namni. Ati kan itti amantu hundinuu kiyya sirriidha jaa miti. Saniif amma yoo namni na dhufee Abu Muwaaz islaamummaan fudhachuu fadha. Amantiin islaamaatu dhugaa ta'uu akkamittiin beekaa naan jaa. Yes. Yaa saniif simple quraana waa hunda rabbiin forma, yes. Daa'iman nu rakkise abbo. Haadha si abbaa si beektaa akkuma asli. Sagantaa godhanna, sagantaa godhanna, yes. Go bring it, go bring it. Go bring it. Please go bring it, baba. Hold on one second, let me finish. Nama asli asli kanaan dubbisa jira, boy. Hello. See? Hin kutani jarri. Hin dhageenye, asli maal? Silkii gurrarraa buufadhu hin jedhan sababni jiru. Diddee bar nu diddee. Ah, laa, silkii miti bar, sammaadha wallahi. Bulu bu earphone isan. Sammaadha bara. Maal ta'e? Okay, Jack. Lambaa bakka ishee galatoomaa. Habibi yaa Habibi yaa Habibi yaa. Ustaaz, hundi keessanuu baay'ee. Qoy yaa. Walitti qilleensaan deemaa walitti deebina fajari. Kanaafatti. Okay, walitti deebina.